Dhiira tokko jaalattee algaa bira dhayite rakkoo hin qabu bara. Rakkoo bira algaa bira yoo dhayitee jette, isa wajjin jaalalaa yoo taphatte, yoo badii balleessaa jiraatte, yaa Rabbi naa dhiisu jette, Rabbi sii dhiisa bara. Garuu wayita isa bira dhayite qaa godhaatiin asiin jedhaa kaameraa achi kaa'attee viidiyoo waraabdee isa kana wajjin ciisee bulettee dhalaa biraatitti ergitee isiin boru yoo siin taphatte isa sanii rakkoon guddaan. Isa dhugaa sitti. Waan har'a dalaydeef yaa Rabbi naa dhiisu jette, Rabbi har'a sii dhiisee boru sitti hin deebi'u. Badii biraatiin sitti deebi'a malee. Waan har'a sii dhiise kanaan boru sitti hin deebi'u. Badii ati boru balleessiteen sitti deebi'a. Ilmi namaa har'a kadhattee yaa Rabbi aboon ni dogongore baabaa kiyya. Iqartaa baxxaa. Yoo ati jette dhiifama bakka. Yoo ati jette wallaahi billaahi boru waan biraatiin sitti deebi'a. Boru sanumaan si wakka saba. Har'a yaa shamara viidiyoo hin taane wayii dhiiratti ergite. Yaa baabaa kiyya viidiyoo san naa balleessi. Ila kunoo birrii haganaa si ergaa hoodhu jetteeni, yoo ati birrii ergiteef ka ji'a 2 haa ta'u, ka ji'a 3 haa ta'u, viidiyoon sanin naa balleessu bar. Ergiteef inni viidiyoon balleessu balleesse siin jedhame, ammas gaafa jiini wayii deemee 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 xiqqoo rakkoo wayii isa akkana goote, aboo viidiyoo san hin balleessine na bira jira siin jedha. Miknaatum sii dhiisuu hin danda'u. Ilma namaati qaba. Ilma namaati. Si galee? Kanaaf gaafa jaalattee isa bira dhayxu yaa jazbee haga viidiyoo waraabdutti malee jaalalli siin deemu, haga suuraa kaatutti malee isa dhungatuu kee mee eessa nuu fiduufi? Ati wayita isa dhungattu suuraa wanni of kaaftuuf eessa fiduufi? Wallaalummaadha bara. Bakka qaamaanuu isa bira jirta, zaahiraan bira dhayxee jirta, dhungatuu miti, yoo barbaadde waan feete godhi, ፍቅር ነው እሱ ችግር የለውም። Jaalala fidda malee jaalala hin balleessitu. Garuu kaameraan of jala goruun kun leeshunu mee eessa seentee laaluuf, eessatti erguuf? Doktor Abiyyi erguu eddamoo akka mana sii kennu Finfinnee kana Jawaaritti siyaasatti dabalamuudhaaf viidiyoo sana erguudhaaf viidiyoo waraabettamoo isti lamin dunnoonu fotoonni kaatu gaafa kana qaba. So kunis dogongoroota warra jaalala dhugaa hin beeknedha. Dogongoroota warra jaalala akkaataa itti oofatan gargar baafnee baasee hin beeknedha. Fakkeenyaaf ani dhalaa takka ni jaaladha. Isii yoo naaf hin taane ati feetu qilee seentee, feetu fooqii irraan uf darbitee, feetu garana haasoytee, garanaan uf deebistee ayaa gabaay. Isiin naaf hin taane, naaf hin taane, assalaamu alaikum. Sihii carqii kanaa miti mootummaan biyyattii qabee taa'ullee homaa na godhuu hin danda'u. Mikinaatoo jaalalti abbaa sanii fi onnee nama sanii waliin deema waan ta'eef. Ani onnee gaarii qabaadhee isiin akkaata Imraaniin itti horattu yoo beekte, isiin yoo na jaalatte, ani yoo jaaladhe, ati feetu lafatti uf buuftee lafa uf riigdee akkamii Imraan mucattii san jaalatu, mucattii sun akkamii Imraaniin jaalatti yoo jedhaa oolte, homa takka ምንም የምታመጣው ነገር የለም። ቻው ጀላስቲ አለቀ ጉዳዩ። ምንም የምታደርገው isii waree namaa yoo hin dhageenye, ani waree namaa yoo hin dhageenye, anaaf isii yoo wal jaalannee tokko taanee wal wajjin deemne, wallaahi hin inaaftaa, hin maraattaa, lafatti uf buufta malee ምንም homa takka wanni ati fiddu. Gaafa anaaf isiin jaalalli kiyyaaf ka isii akkana walitti ta'e, gaafa waa'een kiyyaaf ka isii jaalalli kiyyaaf ka isii akkana walitti ta'e, Imraan araarame, luka si qabadhe, morma si qabadhe, maali si bite yoo ati jette, no wafelle. Kanaaf jaalalli ka dhuunfaati. Jaalalli ka nama lamaaniiti. Araadaa yoo taate dhalaa jaalattu jaalala keessa seensisuudhaaf halkanii guyyaa ifaaji, qabsaa'i. Atillee dhaltu yoo araadaa taate isa qofaaf bakkee kenni. Isa arrabsaa mancaqaatiin ekele nu araarsu yoo jette ati ufumaa of balleessaa ufumaa of. Garuu isaaf qofa yoo gatii kennite, waa'ee isaa diinarraa yoo hin dhageeffatin, faaxeen dhuftee waan ati isa jaalattee isa wajjin jiraattuuf meeqa si inaafa beekta, meeqa si inaafa, akka ati isa wal addaan baatu meeqa pilaanii godhaa oola beekta. Ati isii san hin dhageeffatin, kalli walli jedhin ስለኛ ምንም የሚያገባሽ ነገር የለም jedhi, እዛው jedhi, እዛው ተጨማለቂ jedhi, achi ተጨማለቂ jedhi, bada kolkolti jedhi, geegesi bakka ati nama jabduudha dhugaa sitti. Isaaf bakkee kenni, nyaata gaarii godhi, si galee wayita inni alaa galu fuula gaariidhaan eegi. Bakka ati dhugumatti injifattuudha. Ati dhugumatti sabboontuu jaalalaati. Ati dhugumatti sanyii Jawaar Muhammad dhugaa sitti. Bakka maraa injifattee jirti. Yoo isa dhiiftee oduu malee weediyoo kana gurra achi kennite, wallaahi laaziim, torbaan 2 waliin jiraattu dhiira isa waliin, torbaan 2. Yoo iccitii garaa keetii qabachuu hin dandeenye hoo, torbaan 2 sin jedhe. Si galee? Yoo waan isa waliin dalayde dhalaat bar dhalaa bar dhalaa mee eessa bulte? Eenyuun jaalatta? Ati dhugaan nan jaalattu, keessa kee na dhoyfatta? Rabbii jedhi, an waan akkanaa sitti hin himne, natti himi jettu jira bar. Dhalatu dhalaan jedha bar. Mee silkii kee kenni, maal gooddanyummaa maal olii qabna ree? Arabannaati shawaan akkanaa na mul'ista akkas jettuuntu jira bar. Habiibti, waan haasaantu jira, waan hin haasawinnitu jira. Fotoon ta'in fotoo. Si galee? Wallaahi laazim akka itti ay qashtitii maa nan jaalattu, kaleessa eessa bulte, mucaa isa wali eessati algaa qabattanii mana wayii seentanii, mee nan mul'isi kaa silkii keessa, ila kunoo laali kaa, ila qoysii ergaa iyyuu ittiin achi ergiti. Gaafa kaanii isaanuma lamaantu waliin jijjiirama, assalaamu alaikum, akkana wal keessa keetti laa waliin nyaadhe, nama kana waliin dhuge, xiqqoo bakkee kennuufii qabaa mibbaal nagar ennessu ga'elle akkana mikinaatu mistiran beeyti kaatu. Wanna akkanaattu wal balleessaa jira biyya Arabaatti. Si galee? Bar wanni na ajaa'ibu ani yoo jiraate, bar wanni nama ajaa'ibu biyya Arabaa kana keessa, fakkeenyaaf ani Imraan na argaa jirtaan, yaaduudha na argaa jirta. Dhalaa takka jaalachuudhaaf ani hayyama sin gaafadhu. Dhalaa takka jaalachuudhaaf ana biyyiyyuu hayyama hin gaafadhu. Sii galaa mi haasofni? Isiin gaafadha, isii jaaladha, isiin na jaalatti. Saa isiin na jaalatte, an isii jaaladhe. Taariikni kaleessa an qabu marti lafaa dha'u, ka isiin qabdullee lafaa taa'u. Ka kaleessa isiin dabarsite wanni keessa na seense hin jiru. Ka kaleessa an dabarse isiin yoo qalbii qabaatte keessa seenuu hin qabdu. Mikinaatu jummaa dhufu caala moo jummaa taree caalannaan abbaa rabbi kaayeef kama dhufu caalaa jedhan. Ka isa duraatitti yaaduudha malee ka huduubaa sanaas harkisuu jechuun gowwummaadha beeku. Si galee? Gaafa ani intala takka jaaladhe. Intallummaan takka bar dhuftee na dubbisti. Haa Imraan, na dubbisi meetti. Haa. Haa qashti, aboo bannaati, maal ati fayyaa hin qabdu? Jattiin sun bar dhaltee biyyaa baate, ijoollee qabdi jedhanii, maal jettee jaalatta? Wallaahi al'aaziim, bakka hin taane jiide, obboleessa kiyya, an simaaf jedhe akkana jetti baraate Zubeeydaa. Ati hin gaafanne. Shuf. Haadha Zubaydaa. Wallaahi al'aaziim, bar biyya Arabaa kana keessa homaa ajaa'ibaatu jira bar. Ati dhayitee mee waa'ee intala tanaa naa himii hin jenneen, seenaa isii naa himii hin jenneen. Gaafa ati jaalattee isii jaalatuu isiin argite tuun argite, waa'ee isii saniin si jala deemti. Dogongora isii san si jala fiddi. Kana jechuun maal jechuudha? Isii tana dhiisi, biraa deemi. Isiin tun siin taatu jettee jireenya kee waanyuudha malee siif yaaddeeti miti. Siif bakkee kennitee obbolummaadhaaf siif yaaddee miti. No. San of keessaa delete godhu. Yaa shamara takka ilma dhiiraa tokko jaalatte. Si jaalate, waliin deemaa jirtan. Boru si gataa. Iftaan si fuudha. San eenyu harkaa qaba beektaa? Rabbi alamatti harkaa qaba. Inni beekuu dhabuu danda'a. Sa'aatii wayii si waliin jiraata malee ka beeku eenyu beektaa? Mootii moototaati. Garuu ati gaafa isa jaalatte maal jechuu qabda? Jaalala isaaf qabdu itti mul'isaa deemi. Birrii kennaa fi V8 bitaa fi mana bitaa kana keessaa bahi. Saniin isa soba yoo jette dogongorteerta. Baay'ee jaalallee kee yoo ta'e, yoo inni rakkate biratti hin nyaattu, biratti hin dhuydu, ni gootaaf. Garuu qabeenyaan isa bita, lafa kana qaba, mana kana qaba, asiin akkana godha yoo jette, abadan warabbal kaaba, dhiira san dhiira godhachuu hin danda'u. Garuu jaalala dhiira san akka suusii bunaa itti ta'uu hin dandeetta. Jaalala. Akka inni si malee dhalaa biraa ol jedhee hin laalle gochuun hin dandeetta. Dhiira meeqa dhalaaf bu'aa hin argine ati? Bar dhalaa santu jajjabaa bar. Isii santu smart bar. Si galee? Yaa faara, yaa gowwaa, dhiira dhalaaf boottu hin argine, imimmaan gad haqattee waan ta'u wallaalee. Isiin sun bar smartiidha. Akkaataa itti qabattu beeytee bar. Isii malee waan dhiira dhalaa biraa argatuyyuu itti hin fakkaanne bar, saniif boo'ee bar dhiirri. Dhiirri shugguxiin waraantee yookaan eboo waraantee hin boochifne, jaalalti boochifte. Jaalalti sun maa boochiste beekta? Isii santu smartiidha. Isii santu jaalalaan akkaataa dhiira san itti qabattu waan beeyteef isa san boochifte. Ati garuu wayita inni alaa galu fuula girgiddaa manaa fakkeessitee, waan birrii kenniteef, waan makiinaa itti bitteef, waan qabeenya ati qabduuf isa dhiitaa arrabsaatiin na waliin haa jiraadhu yoo jette, yoosuu si biraa baafata. Anawar, baga dhufte, yoosuu si biraa baafata. Haga waan wayii tolfatu si wajjin jiraachuu danda'a. Haga waan wayii tolfatu yoone xaabiyaa wayii gaafa kaan si biraa. Sii galee? So sammuu kee smart godhi. Nama ka bituu ni dandeettu isa jaalalaan. Sii galee? Isin lamaan gaafa wal jaalattan namni tokko akka isin lamaan jidduu seenu hin godhina. Haadhaaf abbaan keessanuu jaalala keessan lamaan keessa seenuu hin qabu. Ilmi keessan ka isin argattanillee waa'ee keessan keessa seenuu hin qabu. Abaddan isa dhugaa sitti hima. Sii galee? Waan badaa wayita walitti dubbattanuu ilmi keessan isin dhaga'uu hin qabu. Gaafa kana isin smartiidha. Gaafa kana isin dhugumatti nama dhugaati. Safiyyaa amma asirraa of dhiibtu ta mataan harkaa lixxe, ta birrii hin qabne, ta dhiirri kuuni kuun itti taphatee wanni marti wal harkaa dhahe tana laalin, yaa shamara bareeddu. Yaa shamara qashti. Intalli takka amma Oromoodha, kaleessa galgala wallaahi laazim bar na garrame. Bar ta akkasii sun maraattee bar. Bar hin jirtuu bar, nama surree uffata keessan maraatee bar. Nama keeppii wayii asirra kaa'attee akkasii sun maraattee bar. Bar hin jirtuu bar, nama surree uffata keessan maraatee bar. Nama keeppii wayii asirra kaa'attee asii sirba wayii banattee akkana taati, subhaanallah. San maaltu maraache beeytaa? Rabbi sodaadhu. Bar jaalala hin beeytu. Birrii akka qabatan hin beeytu. Akkatti nama waliin bulan hin beeytu. Rabbii ofii quban qabdu hin beeytu. Homa takka keessaa hin qabdu. Homa takka. Rabbiin harkaan qabdu. Nama jaalattee harkaan qabdu. Ilma ofiitiif bakkeen kennine. Gosa ofiitiif bakkeen kennine. Haadhaaf abbaa ofiitiif bakkeen kennine. Maqaa biyya kiyyaa, sababni kiyya, sababa kiyya maqaan haadhaaf abbaa kiyyaa baduu hin qabu hin jettu, hin beeytu, hin dhufu. Bakka isin asirra baate jechuun kun isiidhaaf waan guddaadha. ምክንያቱም አታውቅማ፣ ከዚህ በፊት እኮ life kana hin argine, haaraadha. Namni araadaa ta'uuf rabbii waliin bu'aa. Namni araadaa ta'uuf, mee ilaalati. Araadaa ta'uuf rabbii waliin bu'aa. Kana araadaa hin taane ati. Kana araadaa hin taane. Galatoon. Si galee. Kanaaf smart jechuun nama rabbiin sodaate. Smart jechuun nama haasawa bareedaa haasa'u. Smart jechuun nama jaalatte waliin akkaataa itti bulu ka beekudha. Isa dhugaa sitti smart. Amma sirbaatti, laa ilaaha illallah. Kuni bar ka jaarsa gaarii hin qabne, ka jaalallee gaarii bar biyya kam keessaayyuu hin qabdu. Biyya kam keessaayyuu. Fakkeenyaaf osoo haadhaaf abbaa gaarii qabaatte, haadhaaf abbaa ofii sodaatti, saalfatti takka jedhi. Si galee? Lammaffaa osoo jaalallee gaarii qabaatte, jaalalleen kiyya kun maal jedha, sababa waan kana dalagee jaalallee kiyya dhaba jettee isaaf bakkee kennitti, isaaf booto'itti, waan akkasii hin dalagdu jedhe. Osoo ilma biyyaa qabdu saniif hamilee wayii qabaatte, ilmi kiyya osoo boru na argee wanni kun na salphisa jetti, hin saalfatti, san hin dalagdu jedhe. Osoo jaarsa jaalattu qabaatte, hay jaarsi kiyya kun yoo kana na arge wanni an dalagaa jiru kun hagam na fayyadaa osoo gargar baaftee ka beeytu taate, wallahi akkana hin taatu. Garuu hin beeytu. Intala takka na ajaa'ibe bara, eenyu, mucaa baalee tokko jira, mucaa baalagee tokko duuba Suudi Arabiyaa kana jira. Eenyu maqaan isaa? Baaburee. Baarakallaahu fiikum, mee achi bahi qashtiiti jedhaani bara. Hagana sobamtii bar dhaltu. Osoo itti himnu hagana. Baarakallaahu fiikum jedhaani bar mucaa. Kunoo uffata bareedaa uffatte sana ofitti maxxansitee bar, mee naa laali, warra comment jajjazbaadhaan kanneen nurraa block godhe, achi delete nurraa godhe, akkana taati laa mee amma isiidha moo jazbaa warra comment as jalaan barreessu kana? Ay faarennaa. Dhiisi dhiisi.